Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkuma laaltanii agartan bokkaa roobaas akkuma itti fufatte jira. Mana hidhaadhaatis kunoo mucaadhaas ol nayinne firii jaalalaa na duratti ilaalaa caalaadhaa fi Aayishaan tiyyaas kunoo akkana jiranii, alhamdulillah rabbil aalamiin. Nageessee gammachuun tiyya ta Aayishaadhaatii miti, ta furmaateedhaati malee kunoo Aayishaadhaa fi. Miidhaan tak miidhaa kun maa nu galchine? Makiinaan moo makiinaan kataa amma itti dhufne. Makiinaa itti dhufnes kun tana ta mucaa itti olneen saniis tana. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, mana hidhaadhaatti kun akkuma amma agartan kana ulaa tana. Akkasitti. Furmaatee, furmaatee amma. Ayyeen. Waan irra ga'e kana fakkeenya nama tokkootiifis rabbiin hin godhin, nama birarraas rabbiin hin ga'iniinii jeetiin ifuma irratti oolcha. Anumarra rabbi haa dhaabu. Rabbiin hin Awwa rabbi sirraa fuudhu, atillee sirraa. Inshaallah. Furmaata irrattis maallaqa fidii kottu allafatti naas hin beeku, bilbila kanaa illee na argatta jettan ja'anii bilbila adda addaatiin bilbilaa jiranii. Kan yeroo san bilbilaniin dhiisanii kan biraatiin bilbila bilbila lafaa faadhaan bilbiluu Bilbila jiranii. lafaatiin naa bilbila Irra baay'ee dubbatee jira viidiyoo. Isaan bilbila lafaatiin na bilbilan jaanii wal jiran, anuu bilbila mitiyyoo yeroo duraan bilbilte malee bilbila lafaatiin na deddeebisaa jiranii. Ayyee. Bakka san furmaatee dubbisuus hin dandeenye, furmaatee arguus hin dandeenye, uummanni biraachi hin deemne. Isii jaamjoo. Carraa eeggachaa tumaan jira. Nani fatiyyaa obboleessa kiyyaa ilmoo Oromoo anaa booyaa jira. Intalti akka malee miidhamaa jirti, dhukkubsataa jirti, akkana qofaati. Fuulli isii garagalee akka malee godhaa jiranii. Ee, dhugaadha. Yaa jawaadii dhuma obsii si sobuttiis hin jiru. Bakki eessummaadhaatis ni jirti. Quuqamni eessummaa as keessa waa hedduudha gamaan gamamaa dubbiini. Walitti hidhaa jirti wal fannistee. Ammallee yaada san dhiyeessanii yaada furmaata irrattis maallaqa fidii kottu allafatti naas hin beeku, bilbila kanaa illee na argatta jettan ja'anii bilbila adda addaatiin bilbilaa jiranii. Kan yeroo san bilbilaniin dhiisanii kan biraatiin bilbila bilbila lafaa faadhaan bilbiluu Bilbila jiranii. lafaatiin naa bilbila Irra baay'ee dubbatee jira viidiyoo. Isaan bilbila lafaatiin na bilbilan jaanii wal jiran, anuu bilbila mitiyyoo yeroo duraan bilbilte malee bilbila lafaatiin na deddeebisaa jiranii. Ayyee. Bakka san furmaatee dubbisuus hin dandeenye, furmaatee arguus hin dandeenye, uummanni biraachi hin deemne. Isii jaamjoo. Carraa eeggachaa tumaan jira. Nani fatiyyaa obboleessa kiyyaa ilmoo Oromoo anaa booyaa jira. Intalti akka malee miidhamaa jirti, dhukkubsataa jirti, akkana qofaati. Fuulli isii garagalee akka malee godhaa jiranii. Ee, dhugaadha. Yaa jawaadii dhuma obsii si sobuttiis hin jiru. Bilbilaas masmara kiyyaas kaardii narraa fixee, maallaqaas narraa fixee. Ati waa hedduu yaada adda addaa na dhiyeessite, waa hedduudhaas ol baanee sun dubbannu asirrattis. Ee, icitiidha waan ta'eef. Kanaafuu ittiin milkaa'an. Ittiin milkaa'an. Hattuun yeroo takka walii galtii jaan yeroo takka ittiin isii walii galtu Hogguu hattu. waan sanirra ni hannaa, waan san fuunarra walii galan. Adda Hoggaa waan san hatanii achii baqatanii Bakka gaara itti qooddatan seenan seenan. Bakka itti qoodannaa dhaqan hirmaanna irratti wali bu'anii namuu abbaa humnaa ta'ee wal kaayinuun achirra dhufti. Isaanuu rabbii wal afaanis kaayee jira. Inshaallah. Filima akkam akka uumuu deeman ammallee amantiis hin qaban. Walloon jechuu hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Ajandaa nu baasuu Tooftaa isaanii malanii filmni isaanii kun dubbiin isaanii tuni Istiraateejii yaada adda isaanii adda of keessaa tuni. qabdi. Itti milkaa'an ammallee akkuma amma duraas itti milkaa'aa hin dhufinitti obbo Rakkoo, obbo Ibliisaa, aadde Kimiyaa. Aadde Kimiyaa, Kimiyaa maalii miti? Abdii. Aadde Qiliyaa. Qiliyaa. Isii san fa'aadha bara amma. Saniifuu itti Waa hundi milkaa'utan dubbannu hundi amma keessaniis. Ee, milkaa'uuf hin ta'e. Haa teessu goraa haa nyaattu coraa jee jaarsi gaafa kaaniis. Inshaallah coraa Turri sin deemaa nyaattu. sin busheessinee janii. Baha qofa jazaan keessan isiniif deebi'a. Ganda Oromoo bakka jirru kanallee haa galatoomanii. Mixiyyoon xiyyaa shaanis akkanuma walii gad deemtee obboleeyyan sii barbaadaa jirti. Hin gammanne hanqa biliseedhaa fi sabaatolii agartuu. Ittiin gammannee gammachuun isiidha. Furmaatee dhiiftee kophaa isiidha. Furmaatee irraa baasuudha. Waa hedduudha hamileen mixiyyoon xiyyaa naa cabxee dararuma gartee ilmoo xiyyatiin itti buusanuu dilii hin qabdu mixiyyoon daa'imni tuni. Dilii takka. Darara meeqa deemsummaa isiirraa haadha garaa keessaa akka baatetti shufkaa haadhaatii fi mi'a haadhaati isa hin harkeen kophaa Haadhattuu isiidha. isii Fatanaa beekti, addaa hin keessa beektu dabartee hin beektu. Furmaata beekti micooni. Hin beektu, Hin fatanaa agarra addaa viidiyoo keessa isaa irratti dabartee. yeroo isii isii azzaban micoon akkatti itti boochu isii irratti. Shaara waa hedduu yaadadha, mataa kanaan nu dhukkuba. Fatanaa addaa keessa dabartee Abshir, alhamdulillahi as geenye. Eega as geenye bakka kanatti yeroo isiin silaa ibbartee dubbachuu geessu kanatti hoo maaliif ammallee qormaata biraa qopheessanii akka isiin tun dhamaatee sammuudhaan laaffattee sammuun isaanii tun hin jabaanneef maaliif godhuudhaaf xiyyeeffataniinis gaafiidha. Gaarii. Anoo maaliif ilmaan kana keessa akkaan nagayaan taa'ee guddifadhee ilmaan kun bakka naa gahan Isaaniin dararuutti hin jiru, isiniin hin cinqu, waan keessa hin eeggatan, rizqii harka rabbii jirti, waan rabbiin sooreenii bulanii ka'anii deemanii jiraanna namuutu. Kanaafuu kanama sooru rabbuma. Yaa ilmaan Oromoo, fakkeenya carraa akka rabbiin na mudee kana rabbiin isin hin mudin, kan dhiiraatii fi kan dhalaa obboleeyyan kiyya hundaaf hin dhaama. Waan irra gahe kana fakkeenya nama tokkootiifis rabbiin hin godhin, nama birarraas rabbiin hin gahiniinii jeetiin ifuma irratti oolcha. Anumarra rabbi haa dhaabu. Rabbiin hin Aboo rabbi dhaabna, sirraa hin fuudhu, dabarsin illeen insha sirraa. Allaahi hin dabra keessa. Geessi naa Bakka jiru hamtuu keessa fatanaan waan tana dabre. fatanaan ta'e qoramte Bishaan qormaata. qacalee hoggaan akkanatti harkaan qabee na harka dhusu dhusu jettuu rabbiin sababa rabbiitiin asiin gahee har'a kuma miilaan deemti. Miilaan deemti San keessaas jabaate. numaan dhufe. Gaafa huccuu narraa yaasanis rabbiin alhamdulillaahi huccuun anuma deebite sababa Nama jidduuttis numaan ilma deebi'e. namaatiin se'ee. Kanaafuu waa meeqa bu'aa bahii keessaas dabarree ta'ama booda qopheessaa jirtan ta dabarte san hin geessuu. Hin geessu. Waan dabarsitan yaadadhaadhaan isin hin San keessaa jaalle. waan baanee Rabbii jiru. mala isin shira isin xaxxanirra mala rabbiin namaa dhawuutu hundaa olii. Ta rabbii mizaana qabdii, rabbiin beekumsaa fi dandeettii isaatiin waa dalaga. Rabbittiin shakkarinaa, rabbittiin shirkinaa, rabbiin hin mokkorinaa. Mokkora keessa jirtanirra diriira isinii fi ifumaaf mataa keessanii fi an rabbiin qaba. Obboleeyyan Oromoo hedduun qaba, kutaa 11, obboleettii kutaa 11tiin qaba, obboleessa kutaa 11tiin qaba, haadha kutaa 11tiin qaba, abbaa kutaa 11tiin qaba. Ka du'eef rabbi rahmata haa godhu. Amiin. Ka jiru rabbi umrii dheereessee cahan nu haa bulchu, xiqqaas nuuf haa guddisu. Amiin. Aboo dhiifama naa godha, haasoo isin dheereessee. Rakkoota kan qabu.